akkam jirta mootummaa. Dhufnee akkas hin dubbifnee fi karra kee nuuf hin bantu akka namoota kaanii dhoksaan kee nuuf hin galtu. Bilbillee si gaafachuu fi bilbila eessaa fuunaa dukkana keessa teenyee yoo si qaqqabeef jennee xala'aa barreessina. Mee ati akka madaraa nuti nagaadha jirra bakkuma ati nu keesse ramacii walakkaarra godaannisa hooqqachaa kan du'u awwaallachaa jibba ormaa dandeenyee arraba daggee baachaa kunoo jirra mootummaa qarqara ilkaaninnaachaa. Har'aaf jirra mootummaa kan borii quban qabnu yoo jiraannu Oromoo yoo duune Oromiyaa malee waan biraan taanu. Gurraacha uffannee teenyee gadda keetu gaddinu kan kee kan keenya jennee tola keessiif gammannu biyyarraa adda muramnee biyyaan mana hidhaa taane kachachala siyaasa keen cinnee gargar facaane muramnee qofaa baane waan akka vaayireesii koroonaatiin qabamne. Gaafa feetu mirgatti yookiin bitat camaddaa ulee nuti si murreen deebitee nu cagaddaa. Waan ganama tolchitee galgala balleessitaa dhiittaatu kulkulfannuu kaballaa lammeessitaa. Takki dhagaa gaaraatii takki qilleensa taataa maqaa kamiinsi waamnu eenyu siin jennu laataa. Hidhati keenyaaf kan kee gara kamiin nu geessaa guutuu bishaanii kutee guddummoon nu ceesisaa moo harkaaf miilla nu xaxee galaana nu nyaachisaa. Abjuuti nu argiteen utuun facaasin haamnu ekeraa faana buunee jiraatti nagaa dhaamnu eenyu siin jennu laataa isa kamiin si waamnu addachuu okeef qaroomnee dukkanaa okeef jaamnu. Sirratti uf gannee rafnaa boraatii keenya taataa jennee yoo si abdannu qoreedha nu waraantaa. Kan nuti miicnee hafnee ati immoo dhoqqeen faaltaa dinnicha dhagaa jettee nu amansiisuu yaalta. Waanuma qottee awwaalte baasuuf yoo lafa haatu qarriffaa rakkoo gidduutti si abdachuun hin taatu. Gola yoo jennu bakkee yoo jennu gola eenyu jennee si waamnu maqaa kamtu siif tola. Qamadii keenya laannee inkirdaada fudhachaa gaagura hiine keessaa gagaaf jiisaa murachaa dhaabaa keenya gurgurree dhaabannee lafa gabaa arjoomnee maqaa badaa tollee galata dhabaa okkotee gaaffii baannee barmeelaan dhibboo qabannee nuuf taataasi abdachuu fi mallattoo sirraa dhabne. Firaaf namarraa cinnee taaneetu warra moggaa bakka rakkoo rakkanne teenyee gaaddisa dhagaa. Kunoo jirra mootummaa kan nutti feete baachaa ofii kabaja dhabnee si'iif kabaja laachaa. Jibbi gombisaa guutee wal rabsuun qaroome dubbataan heddummatee dhaggeeffataan dhibame sobaaf faajjiin dhaabbatee agartuun dhugaa jaamee gurra keenya qeensinee ol dhaggeeffachaa ollee fakkiif fakkeessuu namaa suuraa ilaalaa bullee sookoof sorgoo dubbiitiin arrabaan tumatamaa. Akka dhukkubanni kaa bitaaf mirgaan jibbamaa qe'ee keenya gubbaatti yakka maleedhaa namaa madaa hin qoorre keessaa qoreedhaan waraanamaa. Obsaan warroomu jennee kunoo jirra mootummaa obsaan mata abbaa baannee lafa gabaa qubannee hamma namaa hubannee. Garaan keenyatu beeku akka wali namanne cina bishaanii teenyee sagal waliif kakanne. Adaraan fira godhaaree kan garaan gochuu dide walaman nargii jenne kakadhuu maaltu fide. Kan amanaa keenya nyaatte mootumma akkam jirtaa gaafa ormaan aanamnu gubbaa teessee ilaaltaa utuu seerri muramuu seerri lafan qabanne utuma ati ilaaltu nama meeqa kan dhabne. Bitaaf mirgaan dhiibamne akka maasii hiyyeessaa sangaabbaan gaafa cabse silaa ormi jajaamsa. Egaan mootumma jirraa kanati jette amanne lubbuu keenya qabsiifnee bidiruu cabaa yaamne waraabootti dhaamnee ollaan waannisaa teenyee hunda saayyuu dandeenyee nuti nagaadha jirraa ati akkam mootummaa haasaan dammaa. Kan garaa garaa taa'u nagaa kee haadha warmaa nuti ofii nagaa dhabnee nagaa kee si gaafannaa akkam jirta mootummaa.